Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam ishee? Jirra alhamdulillah. Ni dhaga'amaami? Ee hin dhaga'ama. Barree hunda dabaleen harka shabakaan adda kuteen. Ee ni kuttee barabbaa dhuftee? Ee. Aya maal jette mee? Namaa wal mormineeti. Aya. Biyya beektanii biyya Saudi Arabiyaa kanatti namni ilmoo yoo asitti argate gara biyyan namaan ergata. Ayyee. Ilmoo gisee Suudiitti argate biyyatti ergataa. Ilmoo Suudii yoo argate biyyatti ergataa. Akkas eegi jirti. Ee akkasitti. Ee. Aya. Sababni isaa namni hedduun isaa waraqaa ayyamaa waan hin qabneef jechuudha. Ayyee. Kana imbaasii fidanii tiniin bakkaati namni garuu iduun sun gara sadi fidatee tiniin ilma isaatii ilma isiitii jedheeni akkasirra raga jechuudha. Kana namaan irratti wal moramnee tiniin ka namtichi sun haraaminaan jedhe ani immoo halaali jedheeni. Maal haraamii fi halaal waliin jettan maal inni? Nama ilmoon tun ta namicha kanaati miti namtichi kun irraa galuun hin deema malee. Ayyee. Ilmoon ta isaati miti nama sadi immoo fidatee yookiin shamara haa ta'u dhiira haa ta'u tiyya jedhaan. Aya. Kana irratti khalaas ani immoo halaalii jedheen akkamitti haraamaa namtichi kun rakkatee fi ka waraqaa ayyamaa qabu dalagatuu barbaada. Ilma wajjin immoo dalagaan nama hin deemtu. Kanaaf haraamaa naan jedhe an halaaliin jedheeni nama tokko dhugaa dubbatanii wal lolchisiisuu irra soba dubbatanii walitti araarsuutu irra halaaliin jedheeni mee akkamii gaafin tun? Soba dubbattee walitti araarsuu fi ilmoo teen ta'in tiyya jechuun takkaami bara obboleessa. Si galee? Nama tokko soba dubbattee nama tokko gartee aboo namni kun barri yaaboo kana si jaalataa yoo inni aarellee si jaalata yaaboo miskiinaa jettee kanaas dubbiftee kaanis dubbiftee wali araarsita sobdee kijibdee jechuudha. Wali araarsuu kana shari'aa si hayyame. Immoo ilmoo teen ta'in sobdee kijibaan tiyya jechuun eessa jirti shari'aa keessa? Kijiba kun haraami. Kana jechuun hin jiru. Haraam jechuudha? Haraami. Ilmoo teen ta'in tiyya jettaan imbaasii geessite. Barka nam ergu kuni. Gaafiin ifa isinii ta'e? Gaafiin ifa naa ta'e boo ani Suudii ture ani Suudii irraa xayyaara gaafaan umraa godhe Turkirraa gaafaan dhufu takka tiraanziit wanni itti goone Riyaaditti. Riyaaditti tiraanziit goone eerpoortii keessaan ture. Galgala da'aa meeqatti xayyaarri nuun ka'ee Riyaad dhufee jechuudha. Nama keenya Oromootis Khabiraatis hedduu ijoollee xixiqqoo tanaa yaa maalitu hin jennaan chi warra wal agarre jiru maalitu hin jennaan akkanatti maalleen nuu kafalamee deemuu jirra ni jaan. Nin beeka. Si galee? Tiyya jechuun hin taatu. Ayyee galatooma hedduun isin dinqisiifadha wallaahi hedduu hedduu rabbi tajaa keessan isin haa kafalu. Galatoom jazaakallah khair jazaa.